Maal ta'e? Maal taate? Eh? Habibti. Maaliif boocha? Yaaboo maal maal godhe? Anaa waa godhe moo maal inni? No sii miti makii. Maal taate duba lubbuu? Ani abbaan kiyya bulchaa turani. Okay, I'm sorry. Namatu birriidhaan itti bitamee ajjeese. Oh, sorry wallahi haadhuu koo. Dhiifama ishee ni naat. Wallahi rabbi rahmata haa godhuuf. I will thank you. Haadhoo koo abshiraa turanii. Yaa turanii jiran. Osoo ati gana okay baati erga ati biyya jirtu moo as dhufte? Yaa biyyuma jira yeroo sana. Abshir wallaahi dhiiga abbaa keetillee rabbi haa baasu. Namni sun duba harkamee hidhame. Noon argamne malee abbaa kiyya bichaa osoo hin taane bulchaa gandaallee hin jiran bulchaa bakka biraa jechuudha. Faazarii kiyya dura isaantu amrii ta'eeyyuu Eegasii achirraa as immoo nama biraallee ajjeesanii ibidda gubanii turan. Way Oromiyaa tana keessa wanti ibiddaan gubanii. Yaa lafee wali guuranii eegasii akkasii awwaalan. Hedduu rakkisaa ture. Subhaanallah. Abshir haadhoo koo wallaahi rabbi rahmataa godhuufi. Eessatti garuu taatee kun kan ta'e? Magaalaa Adaabbaa. Wagguma kana keessa? No, waggaa kana keessaa miti waggaa darbe. Wayii wallaahi garaa nama balleessa. Sanuu harka namaatiin waa ta'uun hedduu ulfaata. Gaafa holqanii rabbii si dhufte malee ni ulfaata. Garuu rabbi rahmataa godhuufi abshiraa haadhoo koo. Teetufu biyya namaa jirtaa mana namaa jirtaa hin boo'inaa yaa. Bakka dhiisi gaa habiibti kottu gamana taphannaa. Yaadadheen jira dhugaa isiitii. Nama meeqa nama meeqa waan kanaanuu waan dhageessa nama hedduudhaa miree? Yaa hiriyoota abbaa kiyyaa nama gara afurii akkas. Rabbi rahmata haa godhuuf wallaahi. Abshir bakka hin boo'in haadhoo koo. Nama shan. Yaa guys akkana gaafadhu akkas gaafadhu barbaachisaa miti. Yaa'u keessa isii madaa'ee jira waan ta'eef gaaffii heddummeessuun hin barbaachisu guys. Maaliif jennaan amma isaa kanatti waan goonu takka illee hin jiru hin beektani. Waa waa godhaniif gaaffii gaafattaa mitiree. Asfallaga. Rabbiin dhugaa abbaa keetii haa baasu dhiigaa abbaa keetii haa baasu haadhoo koo. Abshir bakka. Suma qofaatu biyyaa bahe moo obboleeyyan kee biraatti dhufu as jiran? No, as amma anuma bichatu jira. Abshir haadhoo koo. Hin dhukkubee noo na waa dhukkube. Sirraa bu'u. Aara nan cinqine namni yoo boo ni jira namni rifadha ni beektaa. Sanumaaf malee na cinqiteeti miti bar. Yaa anillee akkas kaasnaan waan siif hime. Bakka abshir. Abshir bakka namni hin duune hin jiru harka namaati duuni ni ulfaata malee hundi keenyaa hin duuna beektaa namni hin duune illee hin jiru. Turtu turti malee namni dhiiga namaa facaase booddeen isaatilleen akkasuma taati. Si gala? Yaa akkaataa namaati malee nuti hunduu achuma deemna. Namni akkasitti godhe sunilleen wallaahi namni nama ajjeese ta rabbi itti dhuftee hin duunilleen nama tokkotu dha isallee nama tokko ajjeesa. Namni nama ajjeese harka namatti harkuma harkauma namatti du'a namni sun illee malee akka nama biratti dhukkubsatee ta rabbi itti dhuftee minaamin hin du'u. Inshaallah. Abshiratti hin boohin. Du'aayii godhii faayaa. Ishi. Abshir. Du'aayin godha. Yaa ati du'aayii godhii fi sadaqaa irraa baasii waa hedduu gochuu dandeessa ni beektaati. Yaa dhiyoo kana qur'aana akkanumatti manaa baannatti dhufanii qur'aana bitee ijoollee baalee takka ergee ture. Yaa ilmoo jechuun kanaaf faayidaa qabdi ni beektaa. Akkas godhuu gammachuu abbaa kan kee gammachiisuu yoo barbaadde waan akkasii gochuu dandeessa. Boohuudhaan bareedaa miti du'aayii goosisuu sadaqaa irraa baasuu waa hedduu godhuu dandeessaati. Abshiraa. Hojiin akkam bareedduudha? Bareedduudha yaa. Xiqqoo isii madaan iyyaa malee. Fayyaa qabdi fayyaan qabdu hin dhukkuba moo ustee iyyiti garuu madaamni ustee iyyanii bara. Jarri sammuun isaanii sirrii miti. No maraattuu akkasii miti. Namuma nagayaati malee. Jarri fayyaa hin qaban jechuun kiyya akkuma iyyan amaluma isaaniiti. An gaafan duran biyya tana dhufu jechuu mana madaam. Gaafan dura dhufu sanuu biyya Arabaa keessaa wanti akka Masritti iyyitu hin jiru. Namni hundi ni beeka jechuu. Yoo Google gootee Masrii tokkoffarra jira iyyuudhaan. Biyyi biraa ni iyyitu an hin beeku garuu Masriin Subhaanallah waarraa bitu yoo dheyxeewu magaalumaa ni iyyin. Akkasitti gaaf tokko dalagaa dhaqeetiin habibti qaallittiin kan nama 30tti haasa'u jirtu walga'ii akkami namni makiraafoona qabatee gisee haasa'u. Nama 1000f haasa'itaami haasa'u iyyeensi isii kan nama 1000f haasa'u itti fakkaatti gurri kun na dhoo'eetiin maallaqni keetis natti haa hafu jeetiin akkasi beechu qaallittiin kana as jiru kan hin bira dhaabbadhu akkana godhachaa haasa'uti gisee haasa'utu laala akkana godhachaa haasa'uti iyyaa qumaa iyyeeti si galee gurri kun na dhukkubee jechuu yaabo masrii ta masrii faa osoo arkitanii hin dubbattan barise inuma hin dubbattan maal namni bira ayi gurri kan na duudee jechuu bismillah hedduu iyyiti masriin si galee amala isaaniiti yaa obsi rirrifadhee gaafan dura dhufu wallaahi nin booya faadha waamicha isii na yaamtuuf hin booya jechuun ጊዜ iyyitu bar akka waan hay bismillah በጣም እኮ የሚያናድዱት garuu abshir hin dabara wanti hin dabarre hin jiru Ati obsinaan wanti hin dabarre hin jiru waan ati barbaadde obsi dura sabriidha laal amantiin keenya keessattuu sabriin tokkoffaadha si galee waa sabrii sabbarraan waan ati barbaaddee fi bikka ati barbaadde hin geessa. Si galee ati achuma turuu barbaadda moo biyya galuu barbaadda? No amma waggaa 2 qofa taa'ee gala malee. Hmm? Waggaa 2 qofa taa'ee gala. Waggaa 2 kontiraanni kee. Yaa ee Amma baatii 8 irraa teesse miti. Yaa. Nyaata siif kananii wanti biraa bareedaa miijeensa malee. Yaa bareedaa. Yaa rakkoo qabu. Wayi si tumanii wayi sitti jechuun Waan ati sin tuqanii Hin jiru waan akkasii. Nyaata siif kaninaan yoo siin tumne, yoo maallaqa sin dhorkanne, sagaleen iyyitullee nama kana biran teessu, hanguma xiqqaa bira teessa waan ta'eef, kaayyoo kee yaadachaa, hiyyeessa isii irraanfachaa akkasii hojjedhu, haadhoo koshi. Asii. Haa, sitti haa tolu, waan dhufteef immoo gammadee jira. Asii, galatoomiyaa jedhee waan seensifte. Ishaawwiyyee. Ilmaan 30 qabanii, maashaallah, ati hoo duba kaayyoo san waan isaan eegalan san xumuruudhaa yaada qabda moo akkami? Ani hanguma Rabbi fedhe, ani ammatti yaadee hin jiru, garuu hanguma Rabbi fedhe. 10, 12 faan jettu yaadaan. Hin beeku. ችግር ነው ወላሂ በጣም garuu hedduudha, hedduun heddumaati. Ay, bareedaadha. Ati hoo maakush? Yaada akkanaan qabu, guys. I'm sorry. Guys, yaada 30 manaa moo? Maal taatanii hin jiraadhu jechuudha baraan, ani hin jiraadhu bara. Tunis achi bochii, tunis achi bochii, tunis achi bochii, gurra qabadheetin uu jaaga. Akkas jidduu taabadhee uu uu jeetuma jiraadha akkas akkas yeer. Hai. TikTok illee, live illee, ሁሉ ነገር የለም jechuun Anuu reef kakiyya mana kanaa baasan gaafa san. Hai fi guys. Maal taatan, haa jiraadhu ani. Bu'aa jirti barii. Maaliif? Bareedduu. Hawi. Guys, ammaan ji'a kee yaaboo. Maaliif bu'aa jirti? Guys, ani ilmoo meeqa barbaadda malee waan biraa jee. Hawwiyyee, maal taate? Madaamtu si dubbate? Achi dhayxee gisee dhuftu. No, akkasii miti miti. Anaatu anaas si balleesse moo maal inni? Akkasii miti, lakki. Ani Guys, maali maal? አንድ ሰው garuu haa ammaa osoo qabeenya hin qabaatin lama walitti fidee መጥበሻ takkarra wal lolchiisaa jira bara rakkoon sani bara. በአንድ መጥበሻ ሁለት ሚስት ታመጣለህ። መጥበሻ kanaan tunis taan dhoyti, tunis taan dhoyti jechuudha. Osoo lama ta'e lamaa walitti darbata. Maxbashuma takkaan wal falaxan lameenuu. Rakkoon sani bara osoo biillaa biillaa takkaaf biillaa godhee tokko, jaartii takkaaf biillaa makiinaa takka, jaartii takkaaf mana biillaa tokko, makiinaa takka osoo kanne, wow, amazing! Dubartiin waliin tumtu qabeenya waan qabeenya guddaa ciistee zanaa waan jettuuf wal tumuuf wal dhabuun hin jiru. Gaafa miskiini lama fidee, sadii fidee, namni wal tumaa bara. Wallahi, amma tujjaarri gisee tujjaara tujjaarri jaartii lama sadi qabate, maalleenii si boorsaan isii gisee hunda dooraadha. ሰራተኛ sadii isii jala deema, tokko ka makiinaa banuuf, tokko ka makeup dalaguuf, tokko ka mana xareeduuf. So takkaafis akkasi walqixa jiraatan jechuu. Miskiinni መጥበሻ tokko biteetiin አንድ መጥበሻ ይገዛል። በአንድ መጥበሻ ሁለት ሚስት፣ እቺን በካቾ፣ እቺን በካቾ። ችግሩ እዛ ጋር ነው። Sinigare gizee akkasitti ilmoo lama dhalti, tunis takka dhalti, dhumatti achuma dhumatti dubbiin. Gaafa tujjaara tujjaara ta'e lama sadi fide immoo ilmoo 30 dhalti ሀቢብቲ። በዚህ ጋር ዶራል ነው፣ በዚህ ጋር ዶራል ነው ስትደገፍ እኮ። Saniif amma 30 waan dhalaniif amma Arsiidha yaaddee dachii meeqaa jira. Amma manni isaanii dachii hedduu qabanii, midhaantu jira, waa meeqaa jira, guys, ስንት ነገር እኮ አለ። 30 jettee la as deebii ni haasofna. Na waamanii deemee dhiifama. Innaa duba bareeduuti, akkasitti isin amma nama 30 jechuudha. Yaa ee. Nama 30. Ati obboleeyyiin 30 qabdi amma. Eeyyee. Haa, amma dura TV Afaan Oromoo irratti dhiyaatanii sini. Na waan dhiyaanne malee. Obboleeyyan soddomninis ilmoo dahanii jiranii? Yaa hundaa miti malee. Waliigala 40 numa taatan haa warri dhadhalee waliin warra ilmoo qabu waliin. Yaa baay'eedha. Dhiirrillee ka fuudheen jira waan ta'eef. Laa ilaaha illa Muhammad Rasul maashaallah dha garuu wallaahi. Ay bareeda. Ati hoo if duraaf 10 faa yaaddamii? Moo akkam? Labbayk. Oiga guys. Garuu ban nama durtu garuu guys namni dur ilmoo ilmoo saddeet illee hin dahaan 10 11 amma namni ammaatiif namni dur tokko miti miti.